Daabboo kaa dura natti hin godhini. Akka ummaan tee godhi siin jette ummaan tee naan jetteen godhuuti. Daabboo kaa dura sirii natti hin godhini akkam godhi jette ummaan tee. Akkana godhi. Daabboo kaa natti hin godhini. Way sitti na hayyee firra si garsiisuu fakkeenya. Ee fira itti godhi na garsiisa. Akkana Abdallaa godhi. Siirii tan itti naannessi jette. Dukkana naannessitee booda si jalaan deema. Lakki ijoollee tee feeta. Eh? Liinaa feeta. Eh? Akka liinaa feeta. Akka liinaa fedhu. Eh. Wallahi mee akkasi gannay. Mee akkasi gannay. Ha'a sa. Laali. Ati numaan akka liinaa feetu sumaan nyaachisaa. Wayyoo siirii. Sumaan nyaachisaa jechuun. Ummaan tiyya ni nyaadhamee bara. Ummaan tiyya ni nyaadhamee. Lakka reefu lakka ni naan dinne. Ayyoo. Reefu lakka ni naan dinne. Gadi naqi gadi Kan naqi. jedhaan waare. Kan jedhaan. Lafa yaa jira. Kan jedhaan waare. Lakka ni naan reefu dinne. Dawaa sana. Lakka ni diree yaaboo. Yoo diddees gartee madooshuma kana. Sagantaa madooshaa baanuu wajjin baanuu. Ayyee maali? Madooshaaf ijoollee daftee itti gadi hin Itti gadi lakkisu maal taatiin dhiisin. ati? Ammartiin an siidhaan Ayyee. daftee itti gadi hin dhiisin. Ayyee. Niin gaafadhu dura. Sitti qotattee isin haasofsiisi isinitti hima. Ati tokko qofatu dhokodhu mistiraan keessaa baasanii maal Mistira taate? sirri keessaa Akka baasi. siirii tan akka dhiyeenya kana deebisaniif akka dhiyeenya kana deebisuu baatanii wajji taate. Deeman ijaanis taqqasa. Deeman jafe. Dhokodhu akkasiin sin garratti. Kanas dhokodhe yaami godhu. Ummaan inaati sammuu manaa taati bara. Maaliinattu si Maal akka isaa qabdu? Aybiin beektu. Hayyee eebiidha bara ati immoo. Naani. Naani. Kottu mee baabaa burcuqqoo ofirra hin buusini. Hayyee fudhadhu kottu. Maali? Wal maal taa'e safaa yoo ta'u akkan dhaatiin gaafa ijoollee ta'an maaliin burcuqqoo fuudhu jirti gaafa. Nakka inni taatan. Nakka inni kaa siirii dhaame. Mee taakka inni hin beekaa duraan hin beekaa siirii dhaame. Nagarsiise mee faayu. Allah Allah. Ummaan tiyya akkana jette. Daftee ittiin kanniniin ani. Siirii isii silaan akka nu beekaame. Silaasitti kannuu fedha. Ittiin kanninii gabbaa siyaasii tura achi itti kanninaa jette. Mana kana gabbaas itti kanneette. Maaltu jira as keessa? Waan takka jirtu fattasheetiin dhabde waan ilaallee mana kana keessa itti deeme. Wallaa. Walla harkas keessaa baasa kafaa yoo timanta. Dawaa ummaa tiyyaa ati maa iyyita? Dawaa ummata illee yoo ta'e bara ammee haa xiqqaan waan kana mataa nafa latte mee mantana siyaamee jechu diinaa osoo diinaa hin dhufne ijoollee sana guurree ana si jechuutti jiru faayu. Siirii lama harkaa qabda. Mee Adii fi tunoo tun taakkam tun adii. Tana adii dibadhee tini ijoollee nana dhufte badii naan jette. Ijoollee asi dhufte tana dibattee badda tunoo Abdallaa. tun tiyya naa kan gaafaa yoo geessan. Abbaa lamaa nusa nusa jirta ayinaan. Hayyee. Asachi liinaa ajjeefte. Haa. Asachi Abdallaan akkana jala deemu. Hayyee. Qaaliitii. Akkasi jechuudha. Amma gaa akkana haa goonu. Amma laal liinaa nurraa laalee amma akkanaaf akkana laalee mana kanaa baana tamam. Walii gallaame tamam. Siirii sitti hin kannu. Siirii takka lakka hin hangasu. Akkasi jechuudha wantoota keenya. Amma miyyoo fuudhe. Miyyoo fuudhe keenya. Mucaa fuute Eete. dhaabbuu kaafaa yoo akkasii miti. Maali ree maaltu si Laal muu? waan takka irra walii haa galu. Akkana dhiiga narraa dhiiga akka narraa facaaftee mee maaliif si godhe faayo? Boo mana na naqxe dubbii dhiisitee honka koottu. Mana si naqee mana si naquu rakkoon qabu. Baratti jaalaan si bita. Mubaarak jaalaan bittaa bira hojii baay'aanii binnaa. Khayre. Bara amma akkaan jee. Mee wanneen tiyya sun. Dhageegaa. Sun hin jiru sun liinaa ide fuudhee kuteen. Eessatti? Fuutee kutteen hin beeku dhaabu. Liinaan hin dhufne naan hin jenne. Dhufteetu kutte kaa. Boo. Maa kijibaa Laafoo kusaati. beekaan si kijiba malee kun. Eenyuun? Maal taate kun? Wanti bineensi ka'ee jira. Laa dhaabu ka dura Siis soggoomsa moos kanne. wajjii hanaan hin jenne faayo. Wajjii Wajjira hanaan ammaan tana kijiba kana waan dhiifne sa'aatiin kun maal taate? Wajjii hanaan jenne dhaabbayyee. Wajjii hanaan jechuu jirtaa miti immoo. Kalaas kaa eegoo. Nama bara gattaa gattaa kun hin ta'u. Eegoo hojii hanaan jette dhaabu kottu si tolsi biyya. Arsii kottu. Wandara arsii. Eessatti norsee? Mushammara arsii. Eega ol nasiisitee maal abdatti garuu irraan taate? Wallahi waan takka namni danne faayo Nam tokko hin jiru. Amban naaf duraanis wajjuma dalena jeeti malee mee raakko namni akka mana kana keessa jirullee nurraa lallaala waan takka jechuun waa hundi nurraa lallaaleeti nu sirreessama. Yoo namni jiraatillee mee mana kana keessa dingata liinaan ambar yoo na dhooytillee bara ayyoo na dhooytillee gartee miti ayyoo na dhooytillee bar sumaatu nama hundira naa caala duraanuu waliin siini dalagaa turree. Ati kam naan jette kalee viidiyoon dalan jee marratu hin jiru naan hin jenne. Viidiyoon yoo marre kaamaan ta'e. Hin argine ammaan tana bu'aa. Ani hin beeku galinaa yoo mana keessa kaameeraa keessa kuttillee wayi kuma mataa waan laal dhiiga kiyya garta akka tasirra jiru laal dhiiga waamee kana goote. Arraa. Amma dhagee waan takka sitti hima. Amma waan takka walii agarru. Siirii ummata keessan guutuu yoo deebisu lakkanite ijoollee fuunee yaa. Sitti hin kannu lakki. Sumatti hin godha malee. Ilmaan kiyya reen akkamittiin ilmaan kiyya fuudhee seetii yoo faayo. Siirii sittiin godhaa malee an dawaa sitti hin kennu. Ani fi an Siirii mana goota faayoo. An dibadheetiin dhufe liinaan dhuftus waan na gootu takka hin jirtu ati akkana teessee. Kanaas waa hunda naa himi maqaa faayoo akkana dureetti akkuma deemu. Hayyee an ummaan tiyya siiriin argitee jirti waraanni gibbii kana guutuu jira. Liinaan eessa jirti? Liinaan beeku wallaan ka eega kalee mubaarakumaa fi wallee waraana keetti qabana fakkaatte mubaarakumaa fi naani nagare warra Qabatti qabamtee Ti qabamte na fakkaatte mubaarakumaa ta'e waraanaa qabe meesin. Waraanaa fuudhe. Waraanaa fuudhe moo kophaa teessan dhuftan isin? Kophaa keessan dhuftani? Liinaan hin jirtu? Eenyu liinaan eessa kee jirtu? Eessa kutte? Waraana keenya jala kuttemi. Haa waraana keessan jala kutte? Ayyee. Waraana adda beekamu lamaan. Wallaahi ummaan teessa kutte baaba? Yoo kutte waraanni? Boo ijoollee wajjin mataa sissibtee mataa nu dhumusin ammoo mana kana Ayyee dhage kaafaa yoo waan takkana walii Maaltu jira mana Ani anuu mee akka dhiiga na dhaabuuf tuqullaa taa'umatti jira amma dhiiga Abdallah. na dhiiga sana namni mana Yaa kee dhaggeeffadhu. Dawaan mana kana jira wallah. Dawaan hin jiru faayo. Bar mataa na dhukkubu jira. Ani Tuutaanee jira. Naa naa duutaane. Naanii dudaanee daasanii manni ajaa'iba malee. Amma dhagee kaasittiin himaa faayo. Ummaan kee Abdallaa fuudhi sirii deebisee jette moo? Maanti yakki jette. Maa akkasii na dhooyta kana gara? Eh? Maa akkasii na dhooyta? Anaa miti. Maatii yaattu. Dhayinaan jee sidhe. Dhiiga buuseetti nama tokko. Dirqama. Dawaa ummaa tiyyaa sidhe malee anaa miti. Dawaa malee isin dhadhee. Ummaa tee dawaa dhiiga deeggaddanii naan sirraan balleessine siirii sana. Ummaan tiyya naa deebistee jirti. Kan ati kalli naa sirraa balleessite sii deebifte. Taasirraa sanillee amma firraa Kottu naani alam bayni baaba. Kottu mara naani beenyaa ta'u. Tayyee. Firraa fuudhe. Eessa keessa? Harkaraa sana eessa keessa? Achi kaayee haarawuu hidhadhu naan jetteetini. Tabiroo hidhadhette ammallee. Hayyee. Anaa osoo hidhachuu deemu sin laala. Eeguma liinaa siirii sirraa balleessite booda ammallee tabiroo si ergite isin. Hayyee. Amma ati maaliif hojjetti hundi sana? Amma ijoolleen ufuun kun Mubaarak illee ni deemnaa jedhaa. Tamaam. Keessatti yaada. Mubaarak ni haa ufuun hin jenne ijoollee. Waatin akka jibuu jirtaa bara siin akkana siin guddaan kun wayii narra jira bara. Waa ijoolleen ufuun naan hin jenne. Aboo waan guddoo takka narra jiraan jee bara. Faayo ture kan jirtanii namni oduu lallabu kana namni nu dhagee amma kasaaraa beeyta. Hin beeku kan jarjaraa bitini maaltu jiraas. Ijoolleen ufuun naan jetteemi. Baraka subataa ol deebi. Bara wayii jiraan jee. Mubaarak yoo ala gabbee nu jalaa kuta Mubaarak naa qabee naani karuun duraanii akkuma qabattee si deema. Naanaatu qaba. Eenyu? Naani fi barannaatu. Mubaarak yoo waan kanaan hin dhoyte haadha ni dhoyte yoo feete illee daa'ima. Laqqas indoo suus akkasii miti. Ani isaanii ni deema. Ati waan mana liinaa keessa jiru dawaa liinaa jalaa. Dawaa akkamittiin fuudhanii dawaan isaanii nama nu gaggabsaa turee miti raamni beekte dawaan isaanii nu Ee akkasii miti. Ummaan tiyya natti himtee jirta. Ayyee. Fuudhee. Ayyee. Gadi goo. Ani amma dawaan garree dawaa fuudhii jettee isin sila. Dawaa liinaa jalaa fuudhee akka Abdallaa hin fayyine ati hin fayyine naan jedhe. Akka ittiin Abdallaa illee hin fayyine. Ee Abdallatti. Duubaree maaliifi maaliif nuti naaf liinaan an fayyinaan maaliif ummaan ta'e maaliif aartee ammoo akkana siirii daftee sitti. Maal sitti deema? Ummaatti yaa miti bari. Haadhaa sin to'ata. Haadhaa sani faayo duraanuu anumaaf si wajjin siirii tana dalagaa tureemi. Amma akkanaa goonu. Liinaan hin jirtuumi waan taateef waan liinaan hin jirreef jechuudha. Amma ati ilmaan kana silaa fuudhuu barbaaddaa miree ilmaan kun boodaree qoonqoo nu gaafatan kaa faayoo ta'e. Qoonqoo ummaan tiyya ni irraa erguu deemte ni bitina ati maal feeta nyaata feeta. An nyaata hedduun fedha. Maal fa'a? Nyaata kaachuun waa mutatti tola waan akka lukkuu faa foon faa waan uumamni mi'aawaa tana waa akka waa nyaadhee gabbadhu. Ummaan tiyya akka jette aanan obaasii. Aanan obaasii jette amma mee deemu dura kanaan na iyyaataniisi. Deemee gabbahiiti akkana gibbii tana keessa waraanaan eegaa waraanaan jabaadhaa jedhu koottati. Naanii fa'aa wajjin. Haati ijoollee haati sun jabaadhaa koottaa jedhu gad aanqasudha. Muka kiyyanaa kan inni inni noona dhufte akka kana keessa dheetu. Laala deemanuyyuu diinaa dawaa siirii deeta dada mudhii keessaa qabdaa hin qabdu. Hin qabu. Yallaa deem kalaas. Siirii san itti facaafta fuula Akkas hin jenne. Liinaan qabamtee jirti deema dinaa siin jedhe deema. Hin qabamne. Ijoolleen malee mana kana keessaa tokko. Dura bar waraana rakkeettuun akkanii liinaan bishaan qoranaa qabdi. Yoo dhufte amma keessa nu hiisifti beera. Deemi dura waraana akkam jettan ni beektaa? Gibbii eegaa jabadha jettan namni maqaa liinaa jedhamu akka waliin seene waraanni haariin ni jiru keessa. Ni jira. Kun dhiiga kiyyaa dhiisite. Waraanni haariin ni jira kan jabaadhu itti meeshaa dafi dafi dafnee jaana. Dawaa si kadibatu si fidee dhufu. Dawaa kan inni dibadhu akka liinaan nan agarre. Ayyee. Hayyee deem. Dafi gabbee deem kaa. Waa. Afaan banaa olta. Hayyee deem. Si jira. Cuflaa. Akkas jechuudha walitti kan gattaa hime akkas jechuudha walitti kan liinaanis ammoo morma kana keessatti ani mistira haasisuu malee beekaati malee mistira keessaa baasu jechuudha malee daawwattuu keenya qabuu harka keenya seebbee jirtu numa qabamte qabee illee yoo ta'e addaftee si beelati addaftee si beela akkasillee gara. Hojii Taa'im warra sin sana. agartu. Amma beekaatiin shawwadee ala. Niin beekaa bara. Liinaan qabamtee. Godhuu qabdu. Dhiisi haadha. Maal godhuu qabu? Dawaa sana. Lakka inni firee yaaboo. Yoo diddees gartee madoosuma kana. Sagantaa madooshaa fa'aa nuun dhootiin baranaa. Ayii. Maali? Madooshaan ijoollee daftee itti gadi hin Itti gadi lakkisu maal taatiin dhiisin. ati? Ammartiin ansiidhaan Ayyee. daftee itti gadi hin dhiisin. Ayyee. Niin gaafadhu dura. Xiqqoo tattee haasofsiisii. Haati doktor qabatu dhokodhu mistiraan keessaa baasanii maasaan. Sirra sirri keessa Akka siirii sana akka dhiyeenya kana deebisaniif akka dhiyeenya kana deebisuu baatanii wal jaali. Deeman ijaanis dhaqqasa. Deeman jafi. Dhokodhu akkasiin sin garratti. Kanas dhokodhe yaami godhu. Bara kottu. Kottu bara kottu. Warsi warsi warsi. Akkasii jedha hojii kan keenya. Liinaan is mana keessatti waraanni naannoo kan hunda waraanaa jira jechuudha. Ani immoo isii haasofsiisee siirii haatitti kan isaan irraa fuudhuuf siirii jabduu ergitee baate dhiyeenya kana jechuudha wanta kana. Inshaallah bakka jirtanitti waan dhaamuu haati dhaamuun kiyya rakkoon qabu ansi dhooyee naan jette jechuudha. Siirii ummaa xiyyaatti si dhee malee. Bara. Bara kan yeroo alatti hin Faayo! Wanti jazbaan hin dhuftu isaa turte yaala. Akkasitti daawwatu. Jazbaan harkaa baasu. Maa qati yaaltu boo? Laachuu fi kottu dafi. Maal? Dafi dafi laachuu. Maal mudhii keessa kaattisa? Kottu bees mana bira taa'e asii asii maal? Maa xiyyaattu Mee taa'e. Maal mudhii keessaa qabdi? Harka keessaa baasa kafaa maal ta'a? baasu. Faayo harka keessaa baasa kan waan qabdu sun ilaalanii si bara ummaan deebar ummatiyya. Anis hin darbu teessanii fuudhe malee akkuma nama si hojii dhala ta'e bara. Ummaan xiyya si taatu. Laani taate yaa jiru kun qabu ummaan Hin taatu si. ummaan liinaati sammuu manaa taate bara. Maaliinattu si Maal akka taatu. isaa qabdu? Aybiin beektu. Hayyee eebidha bara ati boo. Naani naani kottu mee baabaa burcuqqoo ofirraa hin buusini. Hayyee fudhadhu kottu. Maali? Wal maal taa'e safaa yoo ta'u akkan dhaatiin gaafa yoo ta'an maali burcuqqoo fuudhu jechuudha. Nakka inni taatan nakka inni gaa siirii dhaame mee taakka inni beekaa duraan hin beekaa siiriidha. Nagarsi mee faayu. Allah Allah. Ummaan xiyya akkana jette. Daftee ittiin kanniniin. Siirii isii silaan akka nu feetaame. Silaasitti kannu fedha. Ittiin kanninii gabbaa siyaasii tura achi itti kanninaan jette. Mana kana gabbaas itti kanneette. Maaltu jira as keessa? Waan takka jirtu fattasheetiin dhabde waan ilaallee mana kana keessa deddeeme. Wallaahi. Walla harkas keessaa baasa kafaa yoo dibalta. Dawaa xiyyaati maa iyyita? Dawaa ummaa isillee yoo ta'e bara ammee haati kan waan kana mataa nafa lattee mee mana siyaamee jechu diinaa osoo diinaa hin dhufne ijoollee sana guurree ana si jechuutti jiru faayo. Siirii lama harkaa qabda. Mee Adii fi tunoo tun taakkam tun adii. Tana adii dibadheetiniin yoolii nana dhufte badii naan jette. Yoo diinaa si dhufte tana dibattee badda tunoo Abdallaa. tun tiyya naa kan gaafaa yoo yesan. Abbaa lamaa musa jirta ayinaan. Hayyee. Asichi liinaa ajjeefte. Asichi Abdallaan akkana jedha deemu. Hayyee. Baay'ee. Akkas jechuudha. Amma gaa akkana haa goonu. Amma laal diinaa nurraa laalee amma akkanaaf akka laalee mana kanaa baana tamam. Walii gallaame tamam. Siirii sitti hin kannu. Siirii takka lakka nangasu. Siirii takka lakka nakaasa faayo maal taate? Ijoollee laga baasite si kana kalaas. Ana hojii yaale. Ijoollee naa fuudhee yaasa maal taate? Ani maal jechuun maallanii dandee jiraame. Kalaas akkas jechuudha. Bara Siirii gaggabsoo. ati siirii tana kanuma liinaan dheengadda sirraa hidhe bara hin gaggabsitu. Kanuma liinaan dheengadda sirraa hidhe akkuma durusitti ummaan deemu gooteemi. Ummaan tiyya bar akkana jette amma eda amma wayiitu karaa naa deemu jira. Wayii si ergaa jirti. Hayyee kalaas kalaas kalaas. Hayyee dawaa kam si ergaa jirti? Siiree utuu. Siirii utuu ergaa jirti. Alla alla ati amma bakka itti godhamu yaman kana keessatti asitti bakka itti godhamtu illee ni beeksisa. Bakka itti godhanillee ni beeka. Ummaan tiyya gootu. Taasiin walitti dabalta. Taasiin walitti dabalta. Walitti dabalee. Taasiin dalaytu walitti dabalta siirii. Hayyee. Ummaan tiyya kaleetti jette. Ta Suudaanis seenee na. Siirii Suudaan seenetti jettu akka inni ani hiikuu hin dandeenye. Waan kana ammoo na dhibe silaanis hojii dalaguu ni fedha beektaa. Waan kana akka itti na dhibe liinaa tana sababnummaan akka itti ilaaltu beektu maali? Ati maal achi eegu? Laa jechuun akkamatti inni tiitichi masgubbaa babbara waan laalee. Maaliif akka liinaa tana dalaguu beektu maal ta'e? Ummaan tiyya waan feetuuf akkas lama. An ummaan tiyya amti bal'inaa. San jaalachuu turteeme. Haadha sansan faadhaa. Haadha Ummaan sansan. tiyya immoo liinaaf Abdallaan akka wajjin hin gammanne. Akkas hin jettisa. Ummaan liinaa bar qabeenya keenya guutuu harkaa qabdi. Ummaan liinaa qabeenya keessan guutuu harkaa qaba. Ahaa. Hayyee. Qabeenya keessan guutuu ummaan liinaa harkaa qaba. Saniif akkana goote moo waan biroo? Silaa masaanuun xiqqoo ni naafti naaffaa sani moo yaani qabeenyumaa jechuudha. Qabeenya fi hinaafa sanii fi amma liina narra bareeddii bara. Ahaa. Duubari haadha teessanii adda adda malee bira abbaan galan tokkuma rakkoon qabu. Akkas gaan karaa ummaa tiyyaatiin matee ummaan tiyyi liina ni bareeddi hin dhiibnu. Ijoollee isii wajjin isa hin gammanne naan jedha. Ahaa. Akkasii jechuudha. Saniifuu hayyee amma kan jeeni keetiin gabbee akkanaaf akkana laalee kunnani. Kanaaf ati moo deema inni. Mubaaraka bibiratti. Koo mubaaraka sun taas. Koostaa maal? Kosta. Naan ammoo. Telefoona bakka keessa hin beenye dhaabbu telefoona. Telefoona fiddee dhuftee. Hayyee dhaabbu. Faayo. Asuma taa'etii. Yalla. Ayyeen ture. Hin turu asuma taa'e. Siiriin akka silaa siiriin akka inni ta'e afaan. Laa deem deem. Fidimee yoo alatti. Yaa maaltu si yaadachiise? Yoo siiriin alanna dhufte yoo inni alanna dhufte illee Hin beeku. dhufanii deemsitti. Yaa fidi. Ummaan tiyya xiqqaniin naan jedhe. Hayyee gaafa laas faayo siirii eegala akka inni itteefu. Hayyee faayo. Khalaas ati ammaan tan ijoollee tettee garaa si nyaattee mire. Ijoollee tana yaa ijoolleen xixiqqoo garaa na nyaatte faayo. Ayyee aktuu akkasii akkam taata? Duubaree akkasii gaammalee xiqqoo Ayyee turime itti wal itti yaada. Qarshiidha filattamoo ijoollee filatta? Aboo namni kun dhiiga kiyya qabaa yoo dhiiga kiyya akkamittiin miidhama? Khalaas dhiiga keetii mi Abdallaa? Hayyee ijoolleen tun dhiiga kiyya akkamitti? Mee naani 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 hommee baaba. Waa si garsiisu. Maal agarsiisa? Awoo faayo ijoollee tana dhiiga Akkana arraab ijoollee naa teessun kuraa osoo bootee si jaalladha. waan kana narraa ba. Faayo ijoollee tana yaa hoo isaa yaa wanni kun waa ijoollee tana ijoollee tana faana namni siisiifte faayo naaf taa'e. Hokka eessatti deema? Eessatti deema? Akkamatti inni deemu fedha. Eessatti? Afaan si biraa akkana si bira tattaa'u. Ayyee warra. Barsiifne. Meesii bakka tumme akkamitti arraabame? Alla faayo bara ati bar naaf an duraanuu maallaqaan fedhaame. Ayyee horsi. Eessan nama of tasaa? Ayyee taa'e kana taa'e taa'e. Mee akkamitti arraabame sii hidha? Mee taa akkami siin mee? Feestaan ammaa akka marta akka waan sirriitti agaruun nagar. Ayyee nagar natti hin barin qaba. Daakuu kaa dura natti hin godhini. Akka ummaan tee godhi siin jette ummaan tee naan jetteen godhuuti. Daakuu kaa dura siinii natti hin godhini akkam godhi jette ummaan tee. Akkana godhi. Daakuu kaa natti hin godhini. Wasitti na hayyee firra si garsiisuu fakkeenya. Ee fira itti godhi nagarsiisa. Akkana Abdallaa akkana Abdallaa. Siirii tan itti naanneessi jette. Dhukkuna naannessitee booda seenaan deema. Lakki ijoollee tee feeta. Akka liinaa feetu. Akka liinaa feetu. Akka liinaa fedhu. Wallahi mee akkasii gannay. Mee akkasii gannay. Ha'a Ati ati numaa akka liinaa feetu sumaan nyaachisaa. Wayyoo siirii. Sumaan nyaachisaa Ummaan tiyya ni nyaadhamee bara. Ummaan tiyya ni nyaadhamee. Lakka reefu lakka ni naan dinne. Ayyoo. Reefu lakka ni naan dinne. Gadi gadi. Kan jedhan waare. Kan jedhan. Lafa yoo jira. Kan jedhan waare. Lakka ni naan reefu reefu si turaatiin jenne. Itti baawu. Siirii ummaa tiyya sana harkaa qabaate illee lafaan. Guru ijoollee kana keessa ijoollee guree deemu jiru. Liina. Haasee qaba. Haasee. Tolkee alkee tunta nama gaggeessitu miti. Bismillaahi haala keenya haalli keenya gootuu nu godhee. Boo! Abdallaa!